Nagaan siniif haa ta'u. Ergaa dargaggootaaf dargaggeessi maaliin adeemsa isaa qullaa'ummaatti eeguu danda'a? Akka dubbii keetti adeemsa isaa qajeelfachuudhaan eeggachuu danda'a jedha. Faarsaa Daawit 119 lakkoofsa 9 irratti jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dargaggeessi adeemsa isaa qullaa'ummaatti eeggachuu kan danda'u akka dubbii waaqayyootti yoo deeme duwwaadha jechuudha. Namni akka dubbii waaqayyootti deemu, akka sagalee waaqayyo jedhutti deemu, deemsa isaa sirreeffachuu danda'a. Jireenya isaa sirreeffachuu danda'a. Jireenya namaa kan sirreessuu danda'u dubbii waaqayyooti. Kanaaf namni dubbii waaqayyoo amanee akka dubbii waaqayyoo jedhutti jiraatu immoo jireenya qullaa'ummaa jiraachuu danda'a. Yaa dargaggeessa gara